Bara kana waanuma ajaa'ibaa argaa jirra. Egaa namni adabbiidhaafillee akkasittiin wal adabuu jalqabee rifeensa wal mursiisuun jalqabame jechuudha. Waan ajaa'ibaati kuni. Waan takkaa argameellee dhaga'ameellee hin beekamne jechuudha. Rifeensa wal mursiisuun kuni. Nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u akkam jirtanii fayyaa qabdanii kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala haadha cabsaa jalatti argamtan jirtu ani jara obboleettiin keessan galata rabbi. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo waan baay'ee takkana ajaa'ibeen qabadhee dhufe jechuudha har'a. Egaa namoonni baay'een keessan arguu dandeessanii akkasuma immoo chaanaala kiyyaa tsiggeen kan jedhu irratti viidiyoo isaatiin galakkiseetiin jira. Achirraa viidiyoo isaa ilaaluu dandeessanii jechuudha. Yemmuu asliin rifeensa isaa muru jechuudha. Adabbiidhaa fi kun egaa kan ta'aa jiru jechuudha. TikTok irratti geemii taphatanii gaafa geemii sana moohatan aadifaatee fi makiin adabbii kennanii fi adabbii keessaa egaa adabbii baay'ee ulfaataadha kan isaan kennaafii turani. Haa ta'u maleeyyuu adabbii sana keessaa filannoon asliin firatee rifeensa isaa murachuudha jechuudha. Egaa rifeensa isaa kana murateetis akkamittiin akka inni haadha manaa isaatitti yookiin immoo haadha seenatiif yookiin suuraa kaasee yookiin immoo bakka isheen jirtutti itti geessee itti kennu jedhaniiniti jechuudha. Namoonni chaanaala kiyya tsiggeen kan jedhu qabdanii achirratti dhaqxanii viidiyoo isaa ilaaluu dandeessanii. Asirratti immoo viidiyoo fiduudhaaf hin danda'u. Amma chaanaalli kun seera isaa guuttatutti viidiyoo asirratti fiduu hin danda'u jechuudha. Sababni isaa booda yeroo seera isaa guuttatutti naqaba waan ta'eef sababa kanaaf viidiyoo fiduu hin dandeenye. Isa sanarratti immoo gallakkisuu hin danda'ama waan ta'eef achirratti gallakkiseetiin hin jira. Achirraa ilaalaan isiniin jedha guutuu viidiyoo kanaa yookiin immoo jechoota ana asirratti isiniif himaa jiru kana achirraa argachuu ni dandeessani jechuudha. Innaa filannoo isaa rifeensa muruu taasifatee rifeensa isaa kana muree jechuudha. Akkuma argitan kunoo maqasiidhaan qabatee muraa jira. Sana booda muree maal jedhaani haadha seenatiin biyya lafaa kanarratti haadha manaa kiyyaa jaalatamtu kabajamtu kana hedduu si jaalladhu biyya lafaa kanarratti waliin jiraannee yoon ani immoo du'ee waan narra jiru gatiin narra jiru narraa baasiti fakkeenyaaf gatiin narra jiru yoo jedhu fakkeenyaaf liqaan namarra jiraachuu danda'a. Waa hedduutu jira miti reegaa namni gaafa gara akiraa deeme kan waan namni sun ofirraa qabu irraa baasu haadhuma manaati. Akkasuma immoo yoo namni suni haadha manaa hin qabaanne yookiin immoo shamara soo taate kan tidaarii hin qabne yoo taate egaa maatiin iyyuu namaaf hin baasani dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e waa'ee kanaati irratti amma fakkeenyaaf odoo tidaarii hin godhatiin yoo gara akiraa deemanii maatiin iyyuu waan akkanaa ofirraa qaba ilmi tiyya waan akkanaa ofirraa qabdi intalli tiyya liqaa akkanaatti irra jira jedhanii raawwatanii qoratanii deemanii namaaf hin baasanii jechuudha. Garuu immoo haati manaa namaa baasti dhugaa rabbi jechuudha namaa baasti. Kanaaf iyyuu haadha manaa fi ilmoodha. Haati manaa fi ilmoon waan sirra jiru sana sii baasti jechuudha waan fedhillee maan taane garuu haati kan kee abbaan kan kee akkas tokkotti godhanii siif hin tiniin jedhanii. Kanaaf iyyuu jechuudha kana narraa baasitii jedheen isaanii kan jedhanii waan biraati jechuudha. Inni immoo maal jedhe bareeda kana waan hundumaa waan narra jiru narraa baasitii na biraan hafini of ajjeesitii kottu. Oyaa rabbi kiyya wayaa silii dhugaa rabbi nama kofalchiisa na biraan hafiniitii of ajjeesitee kottu qabriyyee achitti wal argina. Na hedduu takka nama ajaa'iba baay'ee takka nama bohaarsanis garuu immoo adabbii akkanaa odoo wal adabuu baatanii gaarra maalifiini namni jireenya kan labsu malee biyya lafaa kanarra hanga jirtutti jireenya labsita malee du'a hin faarsitu yookiin hin labsitu jechuudha. So kana gochuun isaanii xiqqoo adabbii kana osoo wal adabuu baatanii gaariidhaan jedhaan akka kan kootitti sababni isaa maaliifini biyya lafaa kanarratti jiraataa jirta hanga jiraataa jirtutti gammachuudhaan jiraachuu qabda jechuudha. Haala kam keessatti iyyuu jiraadhu
gammachuudhaan jiraachuu qabda. Maaliifin ani du'ee atis du'iitii of ajjeesitii kootu maali waan akkasii barbaachisu. Haa ta'u malee immoo rifeensa akkas fakkeenyaaf amma intala shamaraa takkarraan rifeensa kee ofirraa murii osoo jedhaniin hin murtii ta'uu hin qabu jechuudha. Muramuu hin qabu rifeensi. Adabbiin rifeensa irratti wal adaban kuni osoo dhaabatee gaariidhaan jedha hin jaallanne jechuudha. Maaliifin amma isaan akkasittiin isa adabanii jiru. Innis immoo boru akkasumatti isaan adaba jechuudha. Akkasumatti isaan adaba wanta ilaal fakkeenyaaf amma isaan adabbii yommuu wal adabanii waa sadii walii gosa sadiidha kan isaan waliif waamanii. Gosa sadan sana keessa waan isaan hin dandeenye takka waa lama jedhanii waa takka rifeensa kana yoo godhan dirqama isaanii rifeensa isaaniitti irratti jechuudha. Kan isaan murtoo fudhatanii rifeensa isaaniitti kan isaan muranii jechuudha. So kanaafiyyuu kana gochuu hin qaban. Adabbii namni gaafa nama adabuu yookiin immoo namarratti waan takka raawwatu waan ofii isaatii gochuu danda'u takka jechuudha. Waan ofii isaatii gochuu danda'u takka namallee adabuu danda'a yookiin immoo namarratti raawwachuudha kan danda'amu. Kanaaf jarri kuni hedduu takka dogoggoranii jiru hin jedhani akka kan kootitti sababni isaa waluma harka waliif deebisani. Harka waliif deebisanii namni callisee raawwatee ofii isaatii akkasittiin rifeensa isaa muree isaan dhiisuun qabu jechuudha. Guyyaa isaan eeggata malee ijoollee kana harka hin deeffata mucaan kuni. So namuma kaanifuu wanti kuni dhaabatee gaariidha rifeensa muruun kuni jechuudha. Yeroo duraa maal ta'e jettan yaa jamaa yeroo duraa takkatuu daakuu baxabbaxanii daakuu dibachuu ta'e barbaree baxabbaxanii dhuguu ta'e. Bakka wannumti hin godhamne hin jiru amma wanti godhan hundinuu dhumee jennaani rifeensa murachuutti ka'an jechuudha. Kuni surmayyuu safuu gatuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Egaa chanala tsiggeen kan jedhu irratti hidhattanii arguu dandeessu. Egaa yommuu siqaxxa'u maalidhaan akka siqaxxa'u jedheeni innillee itti kakataa ture jechuudha. Egaa gaafa sana maal akka gootu haadha faxati beeka. Inni addi ta'e inni itti ta'edha. Ani hin beeku. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo namoonni haaraan akka carraa ta'ee gara chaanala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'an isiniin jedha. Akkasuma immoo like share gochuudhaan na jajjabeessaa. Kana hundumaa waan gootaniif guddaa galatooma. Akkasuma immoo namoonni chaanala haaraa bantanii jirtan na dubbisuu dandeessanii isiniin gargaara hanga humna kooti.